Waaqayyo haadhaa kan jedhamu jira. Maaliif jennaan, silaa kan waaqaa eega jira, kan abbaa eega jiraate, kan ilma kan haadhaa jiraachuu qaba. Waaqni abbaa eega jiraate, kabaja dubartiitiifuu waaqni haadhaallee jiraachuu qaba. Ilmi Waaqayyoo erga jiraate, kabaja dubartiitiifuu intalli Waaqayyoo illee jiraachuu qabdi. Meeti intalli Waaqayyoo? Mee waaqni haadhaa? Waaqni haadhaa meeri? Waaqa abbaa qabduu mi'ee? Tayyib, dubartiin kabajamtii isin biratti. Meetii waaqni haadhaa meeri? Mee intalli Waaqayyoo? Intalli Waaqayyoo meeri? አለች ካለች ብቅ ትበል፣ አለሁኝ ትበል፣ asin jira jettu intalli Waaqayyoo yoo jiraatte ከማስረጃ ጋር ragaa qabattee ani intala Waaqayyooti jettee dubartiin takkallee asaa baatume, yookaan ammoo waaqni haadhaallee asaa bahu yoo jiraate, waaqni abbaa silaa hin jira, waaqni haadhaallee asaa baatu, asiin jira jettee jechuudha. የለም, hin jiru. Dubartiin kiristaanaa jannata hin galti? Hin galtu. Hin galtu dubartiin tokko, dubartiin kiristaanaa tokko jannata hin galtu. Hin galti yoo jettan, kunoo ragaa. Dubartiin kiristaanaa tokko tokkittiin si jannata hin galtu. Fayyaan si abiddatti haratti. Lakki, abiddatti hin harattuu, jannata galti yoo jettan, ragaa. Ragaa. طيب. Yoo jiraate ragaa nuu kennuu dandeessan. Dubartiin lallabuu dandeessi, dubartiin waldaa Waaqayyoo keessa lallabuu dandeessi? Hin dandeessu. Dubartiin hin lallabin jedhamee jira. Kan itti aanu, dubartiin dhaala argachuu dandeessi? Abbaan si yoo du'e, haati si yoo du'e, hin dhaalti? መውረስ ትችያለሽ? ትችያለች? ትችላላችሁ? እ? In dandeessu. Yoo abbaan keessan du'e, yoo haati keessan du'e, umurii isaaniillee isiniif haa dheeressu, yoo haati keessan du'an, abbaa keessan haadha keessan dhaaluu dandeessu? ክርስቲያኖች ወገኖች, intala dhan Waaqayyo, sorry, aha, hin jirtu jedha, intalli Waaqayyo macaafa keessa hin jirtu. Okay, እሺ, jirtu kiristaanota? Maani dhaalan maani? Hin jiruu jechu. Agas mara mee bakka takka sin garsiisa, macaafa keessa bakka takka sin garsiisa. Gurbaa kana na yaadachiise, subhaanallah, abdii reefuu kana na yaadachiise. Macaafa keessaa sin garsiisa, mee bakka wayii isin ajaa'iba, wallahi bakka wayii isin ajaa'iba, sin garsiisa mee. Akka wahii isin garsiisee jennaan fataa itti jettu bakka sanii. Warri duraan argitan silaa argitanii, warri hin argin ammoo, warri hin argin immoo hin argitanii jechuudha. የሚገርም ነገር ነው። እሺ። የሚገርም ነገር ነው። እሺ, macaafa isinillee naa wajjin banadhaa, kiristaanonni illee yoo jiraattanii, musliimoonni illee, macaafa lallabaa boqonnaa 7 lakkoofsa 26rraa waliin dubbisna amma. Maqaa kootiin dubbisnaa yoo har'a. Akkas jedha. Macaafa lallabaa boqonnaa 7 lakkoofsa 26. Ani wanta du'a caalu hadhaa'u nan argee jedha. Waan du'a caala hadhaa'u. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wuy! Wayyoo! Waan du'a caala hadhaa'u nan arge jedha. Innis maali beeytanii? Waan du'a caala hadhaa'u wana dhukkuba seetanii barisin. Dhukkuba seetu wana isin. Dhukkubaa miti, ijoole. Wanni du'a caala hadhaa'u kottaa hin argitan. Innis dubartii. Wanni du'a caala hadhaa'u sun maali beektanii? Dubartii. Dubartii yaadni ishee akka kiyyoo futtaasaa ta'e. Harki ishiis akka funyoo sibiilaa ta'edha. Namni Waaqayyo duratti gaarii ta'e ishee jalaa hin ba'a. Namni cubbamaan garuu isheedhaan hin qabama. Dib jedhee qabamee kufa lafatti. Eegan akkana qofa seetaniire? Kunoo, ani wanta kana walitti qabaa isaa argachuudhaaf tokko tokkoon qoree argadhe argeera jedhe lallabichi. Wanti ani barbaadaa ture amma illee hin argamne. Namoota 1000 keessaa nama yaada qajeelaa qabu tokko argadheera. Sirriitti naa qabadha amma dubbiin jajjabaatas deemaa jira. Namoota 1000 keessaa nama yaada qajeelaa qabu tokko argadheera. Garuu isaan kana hundumaa keessaa, Allahu Akbar, isaan kana hundumaa keessatti dubartii yaada qajeelaa qabdu tokko illee hin arganne. Argitanii? Nama 1000 keessaa dubartii yaada qajeelaa qabdu tokkittiin dhabeedha. ከአንድ ሺህ ሴቶች حسبي الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله. Nama 1000 keessa irra deebi'ee isinii dubbisa. Mee irra isinii haa deebi'u. Irra isinii haa deebi'u mee. Akka isinii galu sirriitti. Ani wanta du'a caala hadhaa'u nan arge. Du'a caala hadhaa'u nan arge. Innis dubartii. Innis dubartii. Yaadni ishee akka kiyyoo futtaasaa ta'e. Harki ishiis akka funyoo sibiilaati. Funyoon sibiilaa qax godhee nama mura laala. Qax godheetu ta'edhaa jedha. Namni Waaqayyoo duratti gaarii ta'e ishee jalaa hin ba'a. Namni yoo sila Waaqayyoo duratti gaarii ta'e fiigee kotte na baase jedhee harkaa ba'a. Namni cubbamaan garuu ishee harkatti isheedhaan hin qabama, qabamee dib hin kuffiftii jedhe. Eeganaaw. Kunoo ani wanta kana walitti qabaa isaa argachuudhaaf tokko tokkoon qoree argeera jedhe lallabichi. Wanta ani barbaadaa ture amma illee hin arganne. Namoota 1000 keessaa, bakka kana naa qaba sirriitti. Namoota 1000 keessaa nama yaada qajeelaa qabu tokkollee tokko argadheera. Namoota keessaa maal argatee? Dhiirota keessa jechuudha. Tokko argateera. Garuu isaan kana hundumaa keessatti, dubartii keessatti, dubartii yaada qajeelaa qabdu tokkollee hin arganne. Ani hin jenne, inni alaalkum hin jenne an. Abdii isitu nutti kaase ka hojii keenyaa. Itti isinii dabala ijoollee. Itti isinii dabala. Itti isinii dabala. Itti isinii dabala. Itti isinii dabala. Mikiyaas immoo Milkiyaas isa Mikiyaas natti fakkaata. Eeywa. Hotta. Mikiyaas raajichaa boqonnaa 7 lakkoofsa 5. Hidhata keessan hin amaninaa. Hidhata keessan hin amaninaa. Fira isinitti dhiyaatus hin amaninaa. Haadha manaa kee. Haadha manaa kee. Haadha manaa kee amani jechuuf deeman se'in. Haadha manaa kee amanii jabeeffadhuu fataa zanaa godhii waan jedhun se'ina, waan biraat as deema. Haadha manaa kee ishee hammattee ciiftu iyyuu waa itti himuu irraa of eeggadhu. Haadha manaa kee isii hammattee ciiftu, hammattee anaa miti macaafa jechaadha. Haadha manaa kee ishee hammattee ciiftutti iyyuu waa himuu irraa of eeggadhu. Har ittiin hima, wallaahi wabillaa ittiin hima. እንዴት akkamitti? እንዴት? Ishee hammattee raftu jedhee bara macaafni, hammattee raftu. Hammadhee rafee akkamitti waa ittiin himne? Maal jechuu? Amma namni dubbii kanatti hojjetu hin jira. Kiristaanota keessaa namni dubbii kanatti hojjetu uttuma ittiin hojjedha jettee hin dandeessaa? Amma soba, wallahi hin danda'amu. አይቻልም. Eeywa. So akkasi. Dubbiin jajjaba. Mee kan biraat akkasii dabala. Mirga dubartii isatu jedhe. Mirga dubartii jedhee eeywa. Eeshi, meeree macaafni tokko? Eeywa. Macaafa Abboota Firdii 21. Eeywa, maal jedha seete? Maal jedha seete? Boqonnaa Abboota Firdii boqonnaa 21 lakkoofsa 20. Lakkoofsa 20. Itti dabalanii jedha. Itti dabalanii namoota Beeniyaamiin dhaqaa. Dhaaba waynii keessa riphaatii eeggadhaa. Maal eeggatan? Quruphee eeggatan hin se'inam. Quruphee wahii eeggatanii qabachuu deemin se'in, gogorrii faa, doollee, Gadamsa faa qabachuu deemuun se ilaalatam. Dubbiin jajjaba. Riphaa eeggadhaa jedha laal. Riphaa eeggadhaa. Yommuu durboonni Shiiloo lafa ayyaanichaatti sirbuudhaaf gadi ba'an, eegaati iddoo dhaaba wayinichaatti ba'aa, durba tokko tokko butaa fudhaati gara biyya Biniyaamiin dhaqa. Butaati dhaqab godhaati laal dugdarra buufadhaati akka ilmoo re'ee namni dugdarra buufatee deemu hin beektanii ilmoo hoolaa faa ilmoo re'ee faa. Tat godhaati tokko tokko qabadhaa dugdarra buufadhaati. Kotta na baas lammata. Itti qabsiifta miila irra kaatte laal. Yoo dandeessee baatte egaa yoo furdoo taate hin dandeessu iyyuu qalloo wahii argattee yoo qabattee dugdarra buufatte laal fudhattee. Qab! Addididididididid. Na baasi miila koo jettaan. Eeywa. Akkasitti dubartii tokko tokko qabadhaati fudhaa laal kotte na baasi jedhaadha. Fiigaa. Haa dabalamu ijool. Haa dabalamu. Haa dabalamu. Isin ga'a nda'u. Dhiisaa isin miidhamtan. Hin miidhamtan.